Hoggantoonni godinaalee naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa deeggarsi raayyaa ittisa biyyaatiif taasifamaa jiru akkumatti fufeetti ta'uu dubbatan. Hoggantoonni godinaalee Addis Miidiyaa Neetwoork Addis TV waliin turtii taasisan akka jedhanitti raayyaan ittisa biyyaa kaayyoo hiriireef galmaan akka ga'uuf yeroo garaagaraatti deeggarsa barbaachisaa taasisaa turuu isaaniiti. Yetalaayyuu digaafochin adarganaan. Deeggarsa garaagaraa taasisaa turree jirra. Deeggarsa maallaqaa fi gosaatiin alatti lammiileen raayyaa ittisa biyyaa keessa akka makamaniif taasifameera. Baganzabinaa baay'inaat baan dalaayi. Maallaqaa fi gosaan gara birrii miiliyoona 74tti tilmaamamu gumaachineerra. Lammiileen raayyaa ittisa biyyaatti makamanis jiru. Zoonaachinni maahabarasabi. Hawaasni naannoo keenyaa raayyaa ittisa biyyaatiif deeggarsa garaagaraa taasisaa tureera. Amma deeggarsa marsaa arfaffaatti birrii miiliyoona 18 ol ta'u deeggarreerra. Deeggarsa marsaa shanaffaan sadarkaa naannichaatti qabeenyi hedduun walitti qabamu siman. 240 sangoochin zaaree izan emexxaanu maalas no? Har'a sangoota 240 dabalatee deeggarsa biroo finnee jirra. Deeggarsi finne waliigalaan yeroo maallaqatti gaddaramu birrii miiliyoona 7.6 kan tilmaamamudha. Iskaahun baaxxaqaalaayi ihee inqisiqaasee katajammara buhalaa. Hamma sosochiin kun eegalametti birrii miiliyoona 58 ol godinni keenya gumaacheera. Kaadiyyaa hazb baahunu saat. Uummatni Hadiyyaa sangoota 700 ol raayyaa ittisa biyyaaf guyyaa har'aa gumaacheera. Sangootaan dabalatatti deeggarsa biroo kan taasisan yoo ta'u, walumaa galatti deeggarsa birrii miiliyoona 75.3 gumaachineerra. Garee shoror keessaa TPLF biyya diiguuf dhufe amma barbadaa'utti deeggarsi raayyaa ittisa biyyaatiif taasifamu kan itti fufuu kan himan hoggantoonni kunneen sosochii deeggarsa kana keessatti qaamni kamuu hirmaachuu akka qabus dubbatan. Hullummaa ibarasab iheennin zamichaa maqqalaaqal aallibbat. Hawaasni hundi sochii kana keessatti hirmaachuu qaba. Kana jechuun adda waraanatti duuluu qofa osoo hin taane waan dandeenyuun raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuu jechuudha. Kanaan ala naannawaa keenya eeguun barbaachisaa ta'a. Hagaraachin salaam. Hamma biyyi keenya nagaa taatutti hawaasni alaabaa raayyaa ittisa biyyaa cina dhaabbachuun deeggarsa barbaachisu ni taasisa. Deeggarsi kun itti cimee kan fufu ta'a. Hamma biyyi keenya nagaan ishee eegamuu fi birmadummaan ishee kabajamee itti fufutti deeggarsa barbaachisaa ta'e ni taasifna. Pirezidaantiin mootummaa naannoo saboota sablammootaa fi uummattoota kibbaa obbo Rustu Hirdaa Gamasaaniin jiraattonni naannichaa yeroo garaagaraatti aantummaan raayyaa ittisa biyyaatiif agarsiisan kan dinqisiifamu ta'uu yeroon sosochii deeggarsa marsaa shanaffaa sadarkaa naannootti adeemsifameenis deeggarsa birrii miiliyoona 300 fi miiliyoona 80 olitti tilmaamamu taasifamu himaniiru. Mallaa kililaachin hizboch baallaachaa hullu hagaraachaa'uun dila adirgaa. Jiraattonni naannoo keenyaa humna qaban hundaan rakkoo biyya keenya irratti aggaamame qolachuuf sochii olaanaa taasisaa jiru. Guyyaa har'aa deeggarsi olaanaan taasifamee jira. Sangoota 5,000 ol dabalatee tumaalisa 3,000 ol gumaachameera. Deeggarsi biroo waliin ida'amee deeggarsi waliigalaa marsaa shanaffaan taasifame birrii miiliyoona 300 fi miiliyoona 80 ol ta'uudha. Kun kan nama boonsudha. Sixootaa yaa barakkatnu 380 miiliyoon birgimmiti yaallau sixootaa na'u.